Rediyon dandiyaka wabi sabab biya urinuf deresi menuf dagaisi Allah ya Rabbi khaya Alhamdulillah farham rabbini kabenya nuqan تخدمنا ديني وما يجرتا نجيب رماني وما يجرتا نجيب رماني الحمد لله فارون تربيتم الصلاة والسلام على شفيع الأمة قربي النقدة أمة إساتي النساء بخاج على أمتاتي هندي ولي بياداتي كاقدان ساتي كفاتان دبادا بياد قلبي ساتي بيخا ولا لا دهب دبجي ساتي نمو ولي بيادان قدن ديتيتي لبو في كبينيا ننقجرو ساتي التاريسو بيادا خيساو دين ساتي فارون تايساتي جالچي سديني نما إجارتا نجيب رماني وقدبتا نجيب رماني بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم كبجمتوتا في دقيفتو تردفتوتا راديو داندي هكا إيقا قويا هرنا سجنتا بنامين سوكان إبا توفيق إسلامي سنتر مسجد توفيق كان مينيسوتا أرجمو إلى الشيء كيسمو تهدو سنيف كمان ندف نجرا إبكم مال فكاتا إيجا إيميلات إيرا بودنا مسجد نكون أجا بيتاميتي كان أندرا ليجا باسني ترى هرنا الحمد لله رب العالمين كنوا إب فمجرا إبا ساكنا إلى الشيء إمام مسجد توفيق إن شاء الله يروح مكان شيخ بشير عثمان تورا قبجراني إنسان سيمنة غير سكنتا كنتي دبرة كيسمو تبرلني كمنا أستاذ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكم جرتنا نجني بدادا فيوما. نجني بدادا أكم جرتنا سنجا كابدني. فيا دنسا جرا بقى جمدن. بقى ولينو جمّني ما شاء الله بقى ولينو نمرو جمّني. الحمد لله رب العالمين إملا ديرا بوديغا إبا مسجدا أكانات أمورامو إساد أقاون كينا اللي هدونو غمّا چيسي مي حالو مولي غلاتين إبي مال فكاتا توري إمالي توري إمالي هم قويا إبا كانت توري أمور رسا مال فكاتا وانجي دراتي تقومي حواسني كينا اللين أكانو أقاونا في إراو سونو إبسيطان جزاكم الله خيرا ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين إن شاء الله دوران درسه بولسكنا همزة في والرئيسان غرقاران كراديو داندي هكا كهواسا كنا بكا جرم مرا غمچو إساني في غد إساني ولي في الدني تتافي قوتني يرو كيساني في برمسا كيساني اللي قماچا قوتا ربين إساني راها جالتو وان كان اللي كفي تباتو ربين إساني ها قدو ججا غلطو ما إيقاسي ما شاء الله كاليسا duratti guyyaa sabtii dabre kana Disembarii lamatti jechuu markaza Tawfiq Islamic Center ka jedhamu kana ka eega inni bitame 2014 keessa bitame har'a 2017 akhira isaa jirra amata sadi guutuu bitamuu isaatii fi xumuramuun isaa fudhatame kana guyyaa beengadda guyyaa sabtii Disembara lamatti asitti alhamdulillahi hawaasni waliif bahee حكومة لفا أمريكا تنرى دلقان إسا لالمتي بكي إسا كيسا جرتو شفتو بكي مسلعة أكاسس بكي مدارسة بكي إجولن باسكي بولي تتباتو بكي ميتان اتلقامو بكي كومينيتين اتي أروسا إساني ديم سفابتو تمرو إيغا دلقاميتو مرمي حكومة لفا تنا لالتي waraqaanuu kennite torbaan tokkoon duratti itti dalagatuu dandeettan dalagaa teessan itti geggeeffatuu dandeettan wanni keessan akka bareedatti akka heera guuttatee xumurame nuun jedhanii waraqaa arganne waraqaa san argannaan alhamdulillahi guma eebba ummata keenya yaamne ummanni keenya asitti guyyaa dheengaddaa kana waliin dabarsine alhamdulillahi rabbil aalamiina gammachuu hedduutu namni waan dalage takka dhugatti hawaasni waan dalage ifaaje takka firii isii arguun hedduu namni gammadee faarul rabbil eegalchanii walil eegalchanii hedduu gammachuurra turre hajamza inshallah الحمد لله رب العالمين يا أستاذ بقى جمدني إن شاء الله أمام بود اللي مسجد نكون إني إجارة مونيسا ونكون شفتي تمورا مونيسا
egaa ammaan boodallee wanni guddaan boodatti akka fuudha kan nutti dhagahamu mee hawaasni keenya masjiida kanarraati faayidaan tajaajilli inni haaluma waliigalaatiin argatu maal fakkaataa ummanni keenya immoo waan kanarraati amma eebbifameen booda ummatarraatillee maalti eeggama waan jedhullee mee walitti qabaatii dhaamsaa akka nuuf dabarsitan. Dhugatti markazni tokko yoo inni xumuramee dalagaan isaa guutamte irraa baate kidmaan markazaa in hafe jechuufi miti. Kidmaan isaan xumuramu mana rabbiiti. Manni rabbi akkasuma ammallee ilaa haga namni jiru addunyaa tanarra jiru manni rabbi tajaajila barbaachisu isaa kennamurraa fi hin xumuramu. Manni rabbi kun amma waa lama barbaada. Tokko ibaadaa ma'anaatiin jabeessu. Mana rabbii ka xumuramne kana bareechifnee dhiisu miti. Miidhagsinee biraa deemu miti. Bu'aa ilmaan teenna, hawwotiin teenna, abbootiin teenna, hawaasni keenya bu'aa markaza kanarraa fudhatuu qaba jechuun amma miila kana hattanii walii wanni ibsaa jirru guyyaa dheengaddallee boodnee walitti dhaamanne tana yoo bu'aan bakka tanatti hin godhamin yoo bakka tanarraa hawaasni dhufee qooda raamsaa ilmii bakka tana jirtu irraan fudhatini ni ijaare malee dhugaan bu'aan isaani diqqaata. Kanaaf inshaallah guyyaa kaleessaa sanii Disembar 3 gammachuu saniin hawaasni ilmaan 300 ol taatu asitti madarasaa duraan galmeessaa turan maatiin waan duraan lafa jala galmeeffatan sani kalee asitti nama 300 ijoolleen dhuftee diraasaa isaanii keessatti aansan waan nama gammachiisu bakka dhabamee nama 300 malee fudhannu dandeettiin ammaa fi fusuulli nu qabnu yookaan kilaasiin nu qabnu achi biran dabru nama 300 ol hin fudhannu jedhamee waiting list irra kaan fuulduraaf inshaallah maslahaa biraa rabbi nu haafidu jennee fuuldurarraa waan fuulduratti lafa kaayantu jira akkasitti nama amma karaa saniin ijoollee haarawaa dhuftu akkasi qora'aa jiranii hawaasni fuulatti deebi'e alhamdulillaahi bakki bakka ilmiin irraa deemtu tahuu qabdi bakka ijoolleen teena tarbiyaa keessatti argattu tahuu qabdi bakka du'aan keennaaf jiraan keennalleen irraa geeggeeffamu tahuu qabdi bakka aruusni keenya hajaan hawaasa keenyaa yoo rabbi asbiran taatu jennee ni diqqaatti jennee laalla inshaallah du'us bakka itti dhiqan qabna qabri itti geeggessan qabna fuudhanis bakka qaa'a aruusaa bakka itti wal fuudhan qabna ilmaan argatanis madarasaa achi duuban itti wal barsiisan qabna bakkuma waan sila hawaasni itti hajame bakka musallaa qabna bakka ammallee adda addaa yoo hawaasni tokko dhufee teessoo wahii qabaate bakka teessoo keessa taa'anii hawaasni itti wal argu keessa jira waan kana mara hawaasatti dhaammannee turre bu'aa irraa fudhaa bu'aa kana kagootan kana akkuma ilmaan fidattanitti waan kana mara hawaasni akka itti fayyadamu in fayyadamanillee abdii irraa qabna inshaallahu gammachuu guddoot hawaasa jira hajaani hawaasa kennaa marrilleen markazni kun qabatuu baatu cinaa isii nuuf qabatee gammachuu guddootu dhagayama akkasuma markazni dhugaanii dalagaan isaa gizee maraayyuu haa geeffamtu malee akkasuma bishaan nama irraa biila bishaanii kafaluu fedhaa akkasuma elektiriksiitii irraa kafaluu fedhaa akkasuma haja adda addaa taas keessaa jirtu kana maraa ba'aan ammallee hawaasumarra jirti hawaasuma rabbi amane kanarra innama ya'muru masaajid allahi man amana billahi wal yawmil aakhir wa aqama as-salata wa aata az-zakata wa lam yakhsha illa allah orma kanarra jirti namni rabbitti amane ka mana rabbi jiraachisu ibaadalleen hawaan masjida rabbi keessa godha umaraa godhu nama rabbi amane mas'ulummaan hin buune ima jirti haga rabbi wal qunnamnutu hin buune ammoo gammachuu hedduutu bahara guddaa tokko ka gammachuu ilmiin nu gabbahe markaba tokko jennee itti gammadaa jirra aalama addunyaa warri jirtanii nu dhageettanis itti gammadaa alhamdulillah waan hawaasa keenya ka muslimtoonni godhatanii bakka jirtanii itti gammadaa du'aa illee nu godhaa inshaallah rabbi waliin nu hajiraachisuuti barakallahu fiikum jazakumullahu khairan wayyakum ustaazuna egaa rabbiin umrii keessan nuuf haa dheeressu kanaan durallee qophii bifuma wal fakkaatudha waan kanarratti gaafii isinii dhiyeesse ture uummanni keenya oromoo biyyoota alaa keessa argamu waan ofii qabeenya ofii ka ilmaan isaanii keessatti baratan ka hatta afaan kennallee keessatti baratan ka argitanii akkasi kun akkaan nu barbaachisa mee hawaasa kutaa biraa keessallee jiru uummanni oromoo keenya kutaalee addunyaa kan keessatti bakka hedduutti faca'ee argama mee wanni isin akka goolabbitti illee uummata keenyadhaaf ka biyyoota alaa keessa jiruuf
dhaloota qaruu keessatti illee hojiin akkasii kun keessattuu biyyoota alaa kana keessatti ilmaan aadaa ofillee akkasumas amantiillee irraa akka fagaatanii aadaa biyyallee hin dhaalleedhaaf dhaamsiisin dabarsitan dhumarratti. Barakallahu fiikum. Dura inshallah warri obbolowwan keenya ka magaalaa Minisootatiin ala qubatan cuftu warra nu qarqaaretu jira. Teettoowwan adda addaarraa warra nu qarqaaree jira. Akkasuma gara Yurooppirraa nama nu qarqaaree jira. Kanaadarraa warra nu qarqaaree jira. Warra yaadan bakka fagoorraa akka keessan kana kun nu bira dhaabatee jira. Waliigalattu obbolowwan keenya cuftinu warri kayrii tanarratti kalimaa gaarii nu qarqaartan ka maallaqa keessaniin nu qarqaartan ka qalama keessaniin nu qarqaartan ka yeroo teessaniin nu qarqaartan ka nu isin hin beekne ka rabbi isin beeku maraa rabbiin galata keessan jannataan isinii haa galata deebi'u maatii teessanis maatii barakaa rabbi isinii haa godhu wanni walii dhaabnu obbolowwanii warri amata kurnyan 20 kan hawaasni keenya biyyarraa faca'ee biyya kaleessaa keessatti rabbiin isa uume sanirraa namuu baanee amata 20 dabre kana faca'aan uummata keenya hawaasa Oromoo eessattuu ka muslimtoota heddummaatee ture aalama addunyaa kana keessa faca'ee ture osoo jaalateen faca'inii dhiibbaa irra jirtuu fi rakkoon irra jirtuu fi gammachuu biyya keessaa dhabuuf faca'e namni kun marru silaa xabi'aatti namni bakka kaleessa rabbiin irratti uume dachii rabbiin kaleessa irra nama uume biyyee kaleessa rabbi irra nama uume ollaa kaleessa rabbi irra nama uume namni fitraa jaalatu uuma jaalata osoo jaalalti sun jirtu gammachuun dachii san irratti dhabamtee dachiin bareedduun sun namatti fokkattee dachiin bal'oon sun namatti dhiphattee yaanni uummata keenya irratti bu'ee namni baqatee biyya ambaa tana keessa jira warri biyya ambaa baqattanii jirtan obbolowwan maanguddoon teenna akka jettu gaalli hariira duraa laallata jedhan markaza tawfiiqa isin gartan kana namoonni jala qabe nama gabaabaa nama 5 fi 10 idduu nama jiru jala qabe ammoo har'a aalamni kumaatamaan lakkaawamu oltu itti fayyadamaa jira ummata Oromoo muslimaatiif kabiralleen itti fayyadamaa jira nama 10 wanni inshallah isinii dhaamnu obbolowwanii bakka jirtanitti alama addunyaa kana keessa bakka rabbi isin facaasee isin kaaye rizqii isinii buusee isinii qoode sanitti walitti qabama dubartoota teessa waliif fida ilmaan teessa waliif fida akka isin hin daganne akka afaan keenya kan wajji dubbannu kunilleen isin jalaan banne ammas toohinna aqiidan islaamaa taa irratti rabbiin uume tunilleen akka nu jala ilmaan teenna fi nuurlaa fi dubartii teennarraan hammaanne akkasuma ammallee aadaa babbareedduu biyyarraa dhufneen san ka guddaa keenna kamaju'u adiqqaa keenna rahmata godhuu ka dhabaa keenna qarqaaru'u ka waan adda addaa gizee galteen galte wal bira dhaabbatu'u gizee gammachuu wal bira dhaabbatu'u bakki irraa godhamtu yoo markaza wahii qabaatan sun marruu namaa mijjatte jabaadhaa dhugaatti rabbiin nama tokko nabicha tokko gizee as dur lakkaa'u nama tokko qofaan ummata jedhe inna Ibraahiima kaana umma Ibraahimiin kun tokkichaan ummata jedhe rabbal aalamiin kan namni biran jire tawhiida qabatee amantii rabbiin isaan erge kanarratti jabeeffate maatii masaatti dalagsiisee hawaasa guddaa tahe jedhee rabbiin isa yaame jabaadhaa bakka jirtanitti insha Allah murannoo yoo jiraatte tattaaffii yoo jiraatte guddoo rabbitu namaa guutaa sababa argamsiisaa waan sila haga sababa ata diinnurra kaayisan haa dalagadhaa baarakallahu fiikum rabbi sinaa qarqaaruu bakka jirtanitti rabbi sinaa tiksu bakka jirtanitti jabaadhaa hura kennallee rabbii walitti haa urgeessee hawaasa kana bakka mara aalami tokko ta'e takka nu haa godhu haganumatti isinirraa gabaabbadhaa obbolowwan nama labafaat as jira أنافوك جماعة دبرزا حمزة بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا دامسك جهنم أياكم الله جزاكم الله خيرا أستاذ مرين في ديرنا هيدو سنجلتهم فنا بارك الله فيكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوتك فينا بكجر كنتي نيجي رب سبحانه وتعالى جميع هاجرة وجرا أما بكي أن بدأ جهود التوفيق من برا خليسة الحميد ربنا سبحانه وتعالى قال لي خالدتي من بدأ أن كان حكاته الحميد
qabeenya keessan bilaash hin taane wanni isin kennitan hundinuu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qisaas hin goone. So kanaafuu akkuma isin gartan kanatti hin barri akkana fakkaata. Rabbiin gaa akka gartee as keessa Qur'aanaa fi hadiisni lallisu rabbii subhaanahu wa ta'aalaa taasisu jechaadha. Akkana fakkaata kunoo qabeenya keessan akhiraan teessan hin banne maalleen keessan hojiin isaa minbara rasuula sallallahu alaihi wasallam akkanatti bareechee akka hadiisaa fi qura'aanni asirraa gartee haala gaariidhaan ta'utti akka kanaan mijeessanii jirtan rabbiin qabrii teessan gartee haa mijeessu qabrii teessan caffee caffee jedhan irraa gara هذا إن شاء الله دوباره ريبورتي براتي إن شاء الله يوروبين سعيد وم تحافتي في تنقلهم تنهم ده إن شاء الله بدينا والبيسسنا الرافقة أسمر الجوابنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيوة أبو حمزة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ ناصر حمزة أكم جرتن؟ نجار بيت أبو بقى جمدنا أبو ما شاء الله أستاذ. بقى ولينو جمن نجا توني رب سبحانه وتعالى نورها كيبلو نتيسها إيجانو خان نوران فراتين كأنني توني بيتا فتنة داسي مكرر داسي كأنني داسي بيش ولا ما كبدي بيش. إيه والله نوجا أنت الحمد لله رب العالمين جمّت شو قد قبنا براتوني كسر لني جرا برنو تجل كبوتي يوتر كان فتني جراني مني إبي فمي الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ما شاء الله والله وانا ما جمّت كيساتي وصو نتي برمساو هنجل كابين براتوني قلماني دوماني ولير دبراني والله ماتي غريق عم فتشات مفادا قوتهم ينين غرتي أفان سبحان الله لا فان غرتي الله أكبر أما نمدي بسدي في صدمي أوليتو guyyaa khaleessa barumsa jalqabee Madiina irraa itti seenee jira barsiisota 14 ol akkasitti argannee maashaallah barsiisota kan gartee jaami'aa Suudaan irraa eebbifamanii maaster digriidhaan Islamic studyidhaan eebbifaman barumsa amantii Islaamaatiin akkasumatti barsiisota Madiinaa gartee jaami'aa Madiina irraa eebbifamaniin ijoollee asii dhalattee guddatte tan afaan Ingiliffaa dubbattu akkasumatti keenya ammas afaan Oromoo dubbatu ijoolluma asitti namni keenya asitti baqatee dhufee dhaleefaadha garii immoo kanuma biyyarraa khaleessa dhufe Suudaanirraa gariis Yemenirraa gariis hunnoo akka Sheeyyaa afaan gartee Mombaasatti bachelor degree isaanii kan Islamic study fudhatanii isaanillee amma maashaallah akka ajaa'ibatti ijoollee barsiisaa jiranii akkasumatti barattoota asitti ijaazaa qaban Qur'aanaan gartee ammallee ijaazaa itti aanullee fudhachuudhaaf Sheekh Waliid Almanisi aalima guddaa gartee magaalaa Minnesota keessatti argamu anilleen ijaazaa kiyyarraa fudhadhe akkasuma aalima gartee addunyaati kan gartee hawaasa Ameerikaa guutuu North America guutuu osoo tahuu fatwaadhaa fi kana keessatti ammallee aalama irratti Qur'aanaan beekamaa ta'e darasoota isarraa baratanii barsiisaniin barattoonni isaa oomishaniin barattoota akkasiitillee asitti akka barsiisanitti arganne alhamdulillah gama amantii barsiisuutiin gama Qur'aana barsiisuutiin gama hadiisa barsiisuutiin sheekootii gama hundaanuu alhamdulillah ciccimtuu arganne gaa rahmata rabbiitiin sheekoowwan kuni barsiisaan wayii jijjiira dhaloota shirkii irraa gartee tiisuudhaan gama dukkanarraa ifatti jijjiira kana gaa abdiin keenya nuti haga dandeenyu tattaaffiittuma jirraa goonee fixnee hin jennu ganaa dalagaa hedduutu nu eeggata jalqabne jenna gaa amma haganarra jira yaa ustaada keenya. Baarakallahu fiik egaa akka barsiisaa tokkotti barsiisan manni ijaaramuu qofa osoo hin tahin mana san keessatti waan geggeeffamutti isa gammachiisa mana san keessatti waan deemuttu isa argitee barsiisaa saniifillee argitee jazaa guddaa taate manni kun ijaaramee manni kun gaafuma bitame irraa jalqabee keessuma turtanii achuma turtan imala dheeraa kana keessa turtan gaafa xumuramee akkanatti eebbifamee barattoonni kun dhufanii galmaan akka barsiisaa tokkotti gammachuun sitti dhagaamee maal fakkaata? Alhamdulillah ganama akka barsiisattis akka daayirektara itti gaafatamaa gartee waa'ee mana barumsaa Masjid Tawfiq ilaalchisee
dhugumatti ani dhugumatti gammachuu akkanaa takkaan agarree hawaasni keenya akkanatti arjoomee dhugumatti hawaasa kanarraa dhalatuun kiyya wallahi shukrii galata rabbiitiif akkaan deebisu dirqama na godhe osoo yeroo biraatillee galateessu daran natti dhaggeeffame sababa hawaasa akkanaa keessaa hin dhaladhe hawaasa amantii isaatiif yaadda'u hawaasa qoonqoo fi lubbuu isaatii fi jireenya mataa isaa lakkisee hawaasa ijoollee isaa dhaloota lafaa ka'u jiru kanaaf gartee maaliin dabarsee deema ofiiti yaayoon hiree arkachuu baadhe ijoollee tana akkamittiin hiree mijjeessaaf hiree amantii isaanii barachuu amantii tana dhaaluu aadaa teenya bareedduu tana dhaaluu eenyummaa keenya dhaaluu adabaa fi safuu gartee uummanni keenya Oromoon qabu dhaaluu akkasumatti guddoon amantii teenya dhaaluu kana caalchisee mana isaa jaaruu dhiisee qoonqoo garaa isaa qabatee nyaatni isaa gahuu osoo hin jirre qabeenyi isaa gahuu osoo hin jirre naaf hin geenye osoo hin je'in ta hin qabne irraa akka nama qabutti manguddoon teenya gartee hawwan keenya dubran keenya dahaba morma isaanirraa baasanii hamar dahaba isaanii baasanii mudhii irraa sabbata isaanii hiikkatanii guduunfaa isaanii hiikkatanii dhiirtii teenya akkasumatti gartee fedhii fi waan adda addaa waan qabeenya kanatti haadama qabanii waan kana galata rabbiitiin rabbiin kishee isaanii nu laaffisee onnee isaanii nu laaffisee waan kana godhuun wallahi waan laafatti asin hin geenye hawaasni kun maaliif jennaan nama garaa jabaatuutu nama dura dhaabbatee gartee maallaqa namarraa guuruu waan laaftuudhaa miti. Tawfiiqa harkattee ati namarraa maallaqa guuruu wallahi waan laaftuudhaa miti. Nama dura dhaabbadheetti maallaqa guuree arkee jira. Kanaafuu dhugumatti hedduun gammadee gaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala gammachuu tana gammachuu abad rabbiin haa godhu gammachuu teenya tana gammachuu hawaasa bal'aa keenyatti nu dabarsee sababaa tanaanillee tawassula taanee hawaasa keenya harkataa jiru biyyatti dhugumatti gaa osoo gammachuu qabu garaan keenya keessi nu madaadha nu booyaa hawaasa keenya kan faca'ee kan markaza qabu alaamana qabu arraan tana lafa isarratti alagaa tahee sila bakka baqataa qubsiisutti baqataa tahee jiraachuun isaa imimmaan keenya gartee dhugumatti nun qorru tana keessatti illee hawaasa keenya yaadannee gammachuu saniin du'aa illee akka ajaa'ibatti taasisnee fi goonee fi dhugumatti gammachuun teenya guddoon daran gizee hawaasni keenya sun illeen tatanaa ol arkatee gammadee daran gammanna malee amma gammachuu shukriiti tuni. Egaa baarakallahu fiik jazakallahu khairan ustaas Naasir egaa akka daarektar man barumsichattis mee barnoonni sadarkaa meeqadhaan kennama barnoonni madrasaa kana keessatti baratamu bifa meeqadhaan maalfaa baratanii barattoonni barumsi kennamu maalfaadha sadarkaa meeqadhaan barumsi kun gaggeeffama. Maashaallah amma sadarkaa sadiitti adda baasne madarsaan madarsaa boota beeta maahada boota yuunivarsiitiidha beete amma kun sadarkuuma kutaa torbamna yeroodhaaf kutaa 8 fi 9tti dawuu barbaanna baatii lama keessatti manni guutamee jira mana biraa irraa uumuu barbaanna asuma keessaa manneen hedduun ni jira inshallah gaa ammas sadarkaan qabnu sadarkaa tokko sadarkaa barreessuu danda'uu fi dubbisuu danda'uuti afaan arabaa dubbachuu danda'u amma sheekkoon nuti qabnu kun afaan arabaa barsiisuu danda'u barreessisuu dandeessisuu dubbatuu dandeessisu sadarkaan tokko san sadarkaan lammadaa sadarkaa Qur'aana dubbisuuti. Sadarkaan sadaffaa Qur'aana haffazuuti. Sadarkaa sadeen kan Qur'aanaan barachuu fi barreessuudhaan wal qabateeti jechuudha. Ifi haffazuudhaan. Sadarkaa sadiitti adda baasan. Kaan immoo sadarkaan hubatti jiru sadarkaa hadiisaati. Hadiisa haffazuu inshaallah umdatul ahkaam haffazisuu danda'u 40 ijoolleen teenya haffazuu danda'u hadiisa haffazuu danda'u akkasumatti fiqhii tawhiida akkasumatti maaliin sinja ammas kan biraa barsiisuuf karoorfannee jalqabnee jiru tajwiida akka tuhfatul atfaal akkasumatti gartee aljazarii jazariya akkasumatti shaaxibiyya illee yoo dandeenye qiraa adda addaa illee inshaallah nama qabuun yoo rabbiin fedhe asitti guyyaa isniin irraa ilaa jumatatti barsiisaa cimaa gartee Sheekh Faisal jedhamu irratti illee barachaa ture. Isa asitti qiraa adda addaa illee akka barsiisuu sagantaa san qabna. Ammaaf baatii takka booda akka jalqabnu karoorfannee jirra. So ijoolleen tuni amma gaa sadarkaan itti keenye sadarkaa harfii, sadarkaa Qur'aana dubbisuu, sadarkaa hifzii akkasuma sadarkaa hadiisaa
yeroo tana keessatti egaa ijoolleen ammaas ispoortii qabanii mana galma guddaa ispoortiidhaaf baaskeetboolii fi kubbaa miilaatii fi vaaliibool itti taphachuudhaaf qopheessinee jira. Ilaa gartee guddinni isaa gahaa haguma masgida irrallee guddaa yoo ta'e malee masgiduma gahaa jechuu dandeenya. Akkasumatti ammaas yeroonii gartee ijoolleen tuni qur'aana qaraatee booda yoo gargaarsa barbaaddees karaa mijeessineef jira jechuudha. Kana gaa'onni amma yeroodhaaf harkaa qabnu sochiin teenya kanarratti hundooteeti qophii xumurree kanaa jira. Egaa Rabbiin subhaana wa ta'ala isinirraa jaalatu biyya ormaa keessatti uummanni keenya akkanatti walitti gurmaa'ee dhaloonni lafaa bahu kun akka argitee aadaa biyya sanii yookaan haala biyya sanii fuuneedhaaf ijoollee qaruudhaaf uummanni keenya sochii inni taasisu hedduu nama gammachiisa. Mee Sheek Naasir Ustaas Naasir akka dargaggeessatti illee akka ustaasatti illee dhaloonni kun biyyoota alaa keessa uummanni keenya jiran ka achitti dhalatanillee ka itti dhufanillee akka diinii kanarraan fagaanneedhaaf mee akka dargaggeessa tokkotti diinii kanatti dhaloota kana dhiyeessuudhaaf dhaamsiisin dabarsitan hawaasa keenya bakka hundatti argamu biyyoota ormaa keessatti faca'ee jiruudhaaf. Maashaallah gaafii cimtuu hedduu barbaachistu na gaafatte duraan dursee dhugumatti galatoomi yeroon dargaggummaa tun yeroo qaaliidha. Yeroo dhugumatti waan sahabaanii fi salafoonni nu dura dabre hundinuu radiyallahu anhum ajma'iin waan gurguddaa cimaa yeroo dargaggummaa tana dalagan jechuudha. Kanaafuu wannin hawaasa kiyyaaf bal'aadhaaf dhaamu keessaaf dargaggeessaaf obsa qabaatu obsi akka malee barbaachisa. Amantii keetii irratti obsitee ciniinnattee barachuu, iimaana irratti obsitee sabattee tasgabbooytee ibaada irratti jabaachuu, akkasumatti obsitee waan dandeessu haga dandeessu hoggantoota amantii keenya, ulamaa keenya, sheekowwan keenya, haadhaa fi abbaa keenya obsaan irraa barree obsaan isaan jala hoggantoota keenya kan nurra beekumsa qaban isaan jala deemu kun hundinuu obsatti hidhaa qaba. Yoo obsa hin qabaanne nama gartee mataa qabu kan qaama malee deemu jechuudha. Nama takka immoo qaama qabu kan mataa malee deemu jechuudha. Akkuma Ali ibn Abi Talib jee man laa iimaana lahu laa sabra lahu man laa sabra lahu laa iimaana lahu. Yaani namni iimaana hin qabne akka nama obsa hin qabneeti jee. Namni obsa hin qabne akkuma gartee nama iimaana hin qabneeti. Walitti hidhaadha. Iimaana qabaatuuf obsa si barbaachisa. Obsa qabaachuuf iimaana si barbaachisa. Iimaana kana qabaachuuf beekumsa si barbaachisa. Kanaafuu dargaggeessi haga jiru jabaatee obsee cimee hoggantoota, ulamaa'oota, manguddoota, sheekkoota, ustaazota, barsiisota naannawa isatti argamu mariidhaan laal dargaggeessi nama isarra bilchiinsa qabutti haajama dhoggayyuu yoo yaada addaa bareedaallee qabaanne nama nurra lafa bulee jiru ittiin mari'atuun isaanii waliin tarkaanfatuun isaan dhageehuun gartee ispiidii keenya osoo waan takka dargagummaa keessatti yeroo gabaabaa keessatti jijjiiruu barbaanna waan takka dadafii barbaanna osuma akkas tahuu tasgabbiin bilchiinsaan akka ta'u taan sani talammadaa taniidhaan barbaadu beekumsa barbaadu barachuu tan sadaffaa taniidhaan barbaadu wal jabeeffachuu wal ijaaruu nam takka tahi yoo nama biraa qabeetu taate nama saniif ijaarame kophaa hin deemin nama gartee yaada kee si waliin mari'atu qabaachuun barbaachisaa akka malee keessattuu nama gartee yaada amantiitii wal hin falleessine yaada gartee rasuulaatiin sallallahu alaihi wasallam wal hin falleessine ummata akkasittiin hariiroo cimsitee wal jaartee xiqqaa guddaan shamarraniin hawwan hawwalooniin dargaggeessi dargaggeessaan akka namuu dandeettii isatti akka namuu gartee daaddi ani wanni isatti jechuudha akka shimbir wal fakkaattutti waliin barartii miti namuu akka dandeettii isaatti akka bifa dandeettii isa fakkaatutti wal jaaree eegas booda kan biraa ka isan fakkaanneetu tarkaanfatee wal ijaaruun dirqama keessattuu amantii islaama irratti eenyummaan osoo hin laalamne eenyummaan aqiidaa toohidaan qulqulluu taanaan dirqama namni qilbaan tokko taanaan dirqama waliin jaaramee waliin jiraatuun osoo ganda waliin gaafanne osoo kutaa waliin gaafanne osoo gartee bifa waliin gaafanne laa ilaaha illallah gaaddiseeffatee san jalatti ijaaramuun dirqama taan eega kanarratti ijaarame gaa walii obsee waliin deemu hojii dalaguu keessatti if tuffatuu dhabu
wanni xiqqoon dhiyate arraan tana daliiltuun boru guddatu ifitti amantee rabbii keetirratti irkattee sossahu فإذا عزمت فتوكل على الله يا ربين يروني في قرتي مرتي تكفؤت رب رتي إركضوا درا سندرا وأمرهم شورى بينهم درا قرتي أبنس الرجل مري تاسسو مري سنرتي قرتي يادا أدا جرو الرجال يادا فؤتي إيجسي مرتي تكفؤتي مرتي سندرتي مو ربي خيترتي إركضوا وما توفيقي إلا بالله wanni ati qunnamtu gaariin ati qunnamtu rabbii malee hin taatu beek saniin akkasitti sossoonii hawaasni kun seenaa qaba khaleessa nam tokko ture arra nam lama ta'e sadii ta'e arra kum kudhanii oliin lakkaawamaa jechuudha hawaasni kun khaleessa bakka qabataan turre alaa mana qabataan turre nama mana hin qabne ala hin qabneetu arra rabbiin subhaanahu wa ta'ala rahmata isaatiin alaa manatti godhe bakka reefkasaa itti dhiqatutti godhe aruuza cirasaa bakka itti gaggeeffatutti godhe masgiidatti godhe madarsaatti godhe bakka galma ijoolleen itti taphattu godhe galma walgahiitti godhe jechuudha. Kanaafuu obsa fedha sheekootii jala deemuu fedha manguddoo jala deemuu fedha hawwan keenya jabeessuu fedha dargaggoota keenya jabeessuudha fedha xiqqaa guddaan wal jabeeffachuudha fedha beekumsa irratti hundaa'ee namni waliin sossoo'uudha fedha. Kanaafuu jabaadhaa baradhaa wal jajjabeessaa iimaana jabeessaa walillee guddisaan isin ja'agaa isinillee galatooma bakka jirtanitti keessattuu sheekootii ulamaa jabeessuun dirqama isinirra jiru namni ulamaa hin qabne namni sheekootii hin qabne namni manguddoo teenya manguddoo hin qabne dhugumatti gaa ani hin beeku waan hin jedhu kanaafuu waan qabnu jabeeffachuutu irratti hedduu dargaggeewwan keenya kakaasuu barbaada. Uummata keenya bakka jirtanitti kan baadiyyaa jirtanii fi magaalaa jirtan kan gartee baqattanii biyya namaa jirtanii fi biyya keessan keessa jirtan hundi keessanuu khayyaadaanis du'aa'iidhaanis qabeenyaanis waan dandeessaniin gumaachitanii jirtan ammallee gumaachi keessan akka nurraa hin dhaabbanne hadaraa du'aa'illee akka nu gootan rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo suuratul baqraa keessatti dubbatu nabi ibraahim alayhi salaatu wassalaam fi ismaaciil irraa maal jaa وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وقو كعبة والآبني جيسي فتنبودا نبي إبراهيم في إسماعيل عليه الصلاة والسلام كعبان تيرانني بليوني دليخون اتقارغلي صلاة جروخون ما جان إيقر هجي ساني راوتني في تنبود أجج ربي إيقر راوتني في تنبود أبو دليني تيجاني قرتي ما شاء الله جاني تما هركة مرتني تنيجو يا أبو أخي نماتي قلبي تنينبينو إيبلتي ربي تنا هنبينو نراك إيبلو في نرا جالت شو أبودا هنبينو ربي ساني تهركرو قبتني يا ربي هقدن ديتي خينيتي دليني يا ربي نوكيبلي إجاني ربي ساني خلقتني ربي ساني ويواتن يجو خنافو هدرا هجي دليدن خيستي كيبلتي أكا خلقتن نتي في اللي أكنو خلقتن نتي اللي أكا سنتي سنيقونا هدرا هجي تنا ربي تنقرتي ربي سبحانه وتعالى سببا إشيتين جنة ننقو نتهون داو هانو تاسدو سببا هجي تنا تنقرتي ربي والله اتين هونجيس ربي أكنو قوني تنا قف أكنو خلقتن إخلاص أكنو خلقتن بكتنا حاسدة حزد الرأكتي سو أكنو خلقتن بكتو نقرتي قدتي بكا جيسي بكا براتي في اللي بقى تبوستو حواسة بلا بردبتي حواسة خمبراهن داف مسلمافو أكا بقى بوستو هدرا أكنو خلقتن إسن خلقنا إن شاء الله تنا وني قدان إسن خلقلو إسن اللي إفاجي تسن ربي نسن راها كيبلو نسن جاء بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء راديو داندي هكا عمري إرتو عمري إيمانا عمري فيا عمري نجيا ربي إسنها خنو أكسمت تجرتي فانا بوتني قبي سجنتا هواسا خيسني جندا جودا لجا كوتا bakka jirtu hundatti gabbuutanii akkanatti gartee sagantaa teessan midhaaksitanii hawaasa keessaniin gahuu keessaniifillee rabbiin ni danda'atii saatalaayitii
عالم هندا قرتي جند إسني قولي بكتكتي بك هندا ولتي قرتي جند قوتني ولتي في الدن ربين إسني هامجيسو إسني هالافيسو واني هارتا قبل تنا ربين إسني سي بكان ورقها تربي سنقولوا خيستو أبو همزة راكنات دلقاجر تتون والله وان قدولا وسو قرتي لكها ومتي فتنة دبنة من دنيو ربي نبيخاتي قالت أخي جنة الفردوسين الدنيا تي حواسا خيني بل خنفج إجرو خناس جمتي سودان بلسوم مادان لفا خيني رتي أبا لفا نقولودان أتلين بيا بريدو تخيني خيستي نجي أولي ندبسي بلسوم رتي فيا في إيمان رتي حق الرتي ربي سبحانه وتعالى تي في راديو أفامتي تي في تدبري تي في راغرتي ساتلايتي عالم تدبري ربي سبحانه وتعالى ورقرتي حواس بالآخرين خان ألافي منجرون دا اتين سفيدي ربين جنة الفردوس اتين سبر آسو أتي في ورسيدو بجرو غا نمتو كوكيزي سوسو خوبا ساتي ميتي كوري جرا كوري انديسيتو جرا اتقافة ما جرا بلچنساتو جرا قبينياتو جرا واحدو تجرا ورّا خنا هنداو ورّا أستين أرقمني سجى ثاني سندقين هند ثاني ورّا وان خنا قطابي هند خيسانو ربينغا فريت اسم فجأة استنتنا ورقرتي رأومشتو اتملك وربي سنها قول اسم الجنة خنا أقول ربي اسمها بلسو حاسد حسدي ربي سنراها قبو يومي يو آمين يا الله قددا نوجراد اسم الجنة جزاكم الله خيرا أستاذ سبحان الله نتروب ستي جزاك الله خيرا أمرين كان كها ديرة تفيتي حياك الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أما جماعة عمر واقو اسم دبرسا دعوتو تخينيا تكا لجيفتو تخينيا كان راديو داندي هكا مي اتقافة ما هجيك جيسا أبو عمر واقو دوران كوري مسجدا دوران كوري مسجدا را جماعة قرتي هجيك جيسا اتقافة ما وليقلا هجي مسجد توفي خيستي جيفم ترتي جماعة متوماتين إما قرتي أس خيستي سيراندلا جمهنداتو إساتو اتقافة ما ميجا أما جمع إسها إسن دبرس حياك الله جزاك الله خيرا الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كم جرت النجاني ولا فيا أبو عمر واقو حمزة كم نجا في يومي كم نجوامي اللي سنتي ما والبينا كأما ولا نرجعني إن شاء الله ولا أرجو في جرات إن شاء الله ورب الراتات كم جرت النجاني ولا فيا الحمد لله ربي قدام قلنا جو غالي جرا والله سنجوامي ما شاء الله بقى جرات تنواء مسجد توفيق الراكون وقامي قدر قاف بيبي نفان رمو رت اللي سندبس نعم كونولال إمالا ميك أكيسة تركام فتني صدركا قولنتا قد كان قباباتني مسجين يكون بفهمون إساوان هدونا مقمتشيسو نمني مؤكا كيساني قيار وان كان كيس أولا سين بودا في قمتشون إسا أكمك تاتو مي أجيب فتوتا كنا مي معلوماتي سنين أقامي قمتشو كيسان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم duraan dursee obboleettii Hamzaatii fi warri waliin dalaydan warri reediyoo daandii haqaa tajaajila uummata keenyaaf kennaniif zamana dheeraaf guddaa isin galatoomfannaa rabbiin jazaa keessan khayriin isin haa deebisu. Amiin yaa rabbal aalamiin. Alhamdulillah egaa amma masiin kun egaa dhaabatama waggaa 21 waggaa 21 irraa kaasnee guyyaan jalqabamurraa guyyaa nama 20 geenneen jalqabame. Achirraa kaanee amata 21 kana guutuu إفاجة كيس هدو كيس دبرة أبو يهدو كيس دبرة هذا الحمد لله بكا هوي نفسك جاون كنا قدا رجع من الأمة أكلم علم قدسي المساء بكا قدا له في بكا إن في السنة جاي تكون كستي واني جمعت شو سنجانا تون دعما ما شاء الله إيجا هدو غلطوما أبو عمر واقو حقيقة دعومتي أكمل سنبانتن كان نما علم أو في قدسي غاف علمي أرجته في تنبيه صدركا غلطا قدا قبادة كبه تبان جم مدوسان يسنيلين جم مشوا كنا تك يسنيل دعامون دعاما ميعالو مولي غلطين إملا كنا كيستي إمل يكون أكم تري غاف مسجين يكون بيتبرا كاسه أم صدركا كنا دكابورف باسي وام باأتورا مال فكاتا هرمانن هواسا كنا مو يسين كغويا راغويا تردفتن حواسني كنا مسجد كان إيجارسيت أموروف إفاجن إني كيسات أبو مهالو مولي غلاتين مال فكاتا وانجرو دقي فتوتا كنا اللي أوسو أورانو إبسيتاني قلت أغاري لا أكو سنبيتا مسجد كان دورو مسجد برابني برا كومالا ما في أفوريتنا فكاتا يو دونغورو بعده مسجد سن مسجد غارا نورز مينيابوليس جيرو مسجد كارا تشاتشي دكاتو كتوري أتشرا كاني كا مسجد سنوبيتو في تورا متى سجل كرني نورا فرته
qarshii dhibba kuma dhibba lamaa fi afurtama akkanaan bitame. Rakkoon kenna guddaan namni hin jiru ture. Gaafasiin kun jalqabamu yookaan hawaasni masjiida kanaa ijaaramuu jalqabu bara 1997 irratti. Namni jiru faamiliin dhibballee hin gahu. Achi keessa faamiliin muslimaa ka islaamummaa gartee islaamummaa keessaan yookaan immoo haala islaamummaa irra jiru xiqqaa ture. Faamilii 20 hin geenye yookaan immoo 20 caalleen wanni kun jalqabame. Faamiliin sun ammoo rakkoon kenna guddaan maallaqa walii guuruu ture. Ati achirraa amata 9 amata 10 irraa fudhate 240 walii guuruuf masiisan eegamne booda uummanni kennallee guddaa yaa'ee biyya irraa Keenya irraa Sudaan irraa Jabuuti irraa biyya hundarraa bakka baqannoo kan jiru hundarraa bakka hedduurraa yaa'ee uummanni kenna akka kuma 10 lakkaamu kuma 40 akka ga'utu biyya kana jira. Sun akkasitti heddumaatee dhufee achirraa kaa duuba masiida amma keessa jiru kana wanni isaa bu'uura isaa 26 jalqabne maallaqa walitti qabu 26 jalqabnee 2006 jalqabnee 2014tti masiida kana binne jechaadha. Amata 10 irraa fudhate miliyoona 1 guuruufi. Masiidni kun wanni bitameen manni kun wanni bitameen dura warehouse ture. Magaazina guddaa isaa jechaadha. Miliyoona 1 fi 325 binnee turre. Gaaf man masiida kana binnu maallaqni nu baankii qabnu toora miliyoona 1ti. Toora 300 fooyii liqeeffannee hawaasuma keenya irraa akkasitti maatii ijaa keessa kafalle. Akka fallee irraa ba'anii amma ijaarsaatti jalqabne jecha ijaarsaallee akkasumatti amata 3 keessatti 1 miliyoonaa fi 200,300 guurre jechaadha. Saniin mana kana amma ijaarre. Mana kana amma ijaarsaa wanti itti bahee toora miliyoonaa fi 400,000 irraa haga miliyoonaa fi 450 akkana gaya. Waliigalatti mana kana irraa wanti itti baasne bittaa isaatii fi tolchuu isaa wajjin miliyoona 2 fi 800,000 fi ooma xiqqoo akkasuma jecha naannoo sanii miliyoona 2 fi 800,000 achi keessaa wanni nu amma kafallee miliyoona 2 fi 400,000 kafalame jechaadha. Wanni nuti hafee miliyoona 2 fi wanni nuti hafee 400,000 san keessaa guyyaa kaleessaa gaafa eebbisnu alhamdulillah ni kenna gara 100,000 guure jechaadha. Ammallee wanni nu hafu 300,000 kunillee hawaasuma keenya irraa liqeeffanne nu baankii irraa liqeeffanne alhamdulillah nuyi bakka wanni haraamaatti hin seenne ribaatti hin seenne hawaasa keenya irraa guurree wanni goone kanallee kaama inshaallah baatii 3-4 keessatti kafallee ofirraa fixnee abdannaa alhamdulillah wanni hundinuu haala gaariin nu deeme ammoo wanni asirratti yaadamuu qabu hawaasni keenya masjiida kana qofallee miti masjiida kana malee waliigalatti masjiida 4 jira masjiidni uummanni Oromoo biyya kanatti ijaare jechaadha. Kanaafuu kana hundayyuu uummatuma kana irraa guurra jechaadha. Uummanni keenya kun ammoo nama dalagaa guddaa qabu miti nama gartee dureessaa miti waba xiqqoo argatu san irraa qoodee wallaahi waan kana godhe jechaadha. Ilmaan teennaaf tursiisuuf biyya kana keessatti ilmaan ofii aadaa ofiitiif amantii ofii irratti tursiisuun ifaajeen guddaan qabsoon guddaan tokko isa. Namni nyaata dhabuuf yookaan bakka galuu dhabuuf tokkollee rakkatu. Rakkoon sanii hin jiru. Rakkoon jiru aadaa ofiitiif afaan ofiitiif amantii ofii irratti turuudha. Wanni nu godhutti jirullee wanni nuti ifaajullee kanuma jechaadha. Kana fakkaatee gabaabinatti. Egaa hedduu galatooma obbo Omar dhugumatti kun ifaaje guddaadha hawaasni keenyalleen hedduu galatoomfamuudha qaba jaarraa dura keessatti namni alal khayri jechuudhaan ijni isaa gara biyyoota Arabaa keessatti wixinfatuudhaan uummanni akkasisu masjiida nu habitu jechuu sanirraa bahee namni keenya nuummaan alal khayri taanee masjiida ganga'u birrii ganga'u gurguddaa ganga'uudhaan uummanni keenyatu masjiida ganga'u jaaratee xumuruun wanni isinirratti tafellee waan xiqqaadha inshallah ummannummaan kaleessa guddaa sanbaase kanallee akka baasu abdii guddaa qabna mee imala kana keessatti bu'aa bahii hedduu keessatti bu'aa bahii hedduu argitanii bu'aa bahii kana keessatti immoo hawaasa argitanii isin wajjin dhaabbate kan qaamota hawaasaa isin wajjin dhaabbatan akka kallattii mootummaatinillee sochiin isin taasistanillee guddaa ta'uu wajjin mee dhaamsi isin dabarsitan akka waliigalatti uummata keenyadhaaf. Uummata keenyaaf duraan dursee wanni an dabarsuu barbaadu namni tokko yoo bakka tokko yaadee gahuu hin danda'a harabbitti hirkatee ofiitti hirkatee yoo tokko ta'e bakka sana dhaquu hin danda'a shakkiin irra hin jiru. Nu gaafa waan kana jalqabnu dhugumatti akka wanni kun yeroo dheeraa sullee hin beekna gartee yoo namni waan tokko itti yaadee waan san rabbitti hirkifatee yoo itti irra dalagee tokkummaa yoo qabaate hin gaya bilisummaan teennallee akkasuma dhufti. Kanaafuu bakka namu bakka jiru hundatti tokko afaan tokko ta'uun barbaachisaadha. Namni waan kilaafaa waan xiqqoo takkaan
gamaa gamana wal harkisuun bu'aan tokkollee keessa hin jiru. Gandaan haa ta'u, siyaasaan haa ta'u, waan adda addaatiin wal harkisuun bu'aan tokkollee keessa hin jiru. Ilmaan keenya saniimti ka fedhani. Ilmaan keenya tokkummaa kennaa fi ummatummaa keenya akka ummataatti jiraachuu feena malee fedha malee ilmaan keenyallee san dhaalchisuu qabna malee waan xiqqoo xiqqoon bakka dhibbatti addaa wal caccabsinee deemuun dura hin jiru. Siyaasaan takkan dhuftii hin deemti, mootummaan tokkoon dhufaa hin deema, uummanni ammoo imaafa. Numa kana walitti hafaa jechaadha. Keessattuu uummanni nuyi warri biyya ormaa jiru. Wanni nuti qollee addaa wanni jennullee hin jiru. Ammarraa amata 30 ammarraa amata 40 nu hin jirru ilmaan keenya walitti hafa. Ilmaan keenya asittuu oromummaa kanaa fi islaamummaa kanarrattuu tursiisuu guddaa irratti faayina. Waan tabiraa dhiisi, ta gosaa fi ta gandaa dabarsuu dhiisi. Kama oromummaa tanayyuu dabarsuun ifaajee guddaa barbaachisti. Kanaafuu wanni uummata keenyaa dhaabu bakka jirrutti bakka jirtanitti dura rabbi nagaan isin haa jiraachisu rabbi isin haa tiisu. Ammoo yeroo hunda waan ilmaan keenyaa yaadaadha. Namni umrii kiyyaa kun namni umrii keetii kun asii achitti waraqaa jiraanne yookaan waraqaa caalaa jiraanne jecha waan uummanni biyya keenyaa jiraatu averejii yoo fudhanne. Kanaafuu wanni an dhaamu ilmaan teenya of dura haa qabnu. Always yoo waa yaadnu waan xixiqqoo takka waan gartee fokkattuu takka waan akka gandaa waan akka gosaa waan akka siyaasaa waan minaamintee kana. Kan lafa kennee nu ilmaan teenya biraa deemna. Ilmaan teenya walitti hafaa. Keessattuu biyya westii kana biyya dhihaa kana warri jirru ilmaan teenya wanni ofii keessallee bahulleen imala yoo nu irratti ni jenne. Yoo nu lakkisnee yoo isaan irraanfannee wama xiqqoo tanaan wal jala deemnoo taate ilmaan teenya sanuu bakka nu oromummaa tanayyuu dhabuuf deema amantii tanayyuu dhabuuf deema. Kanaafuu wanni an dhaamu tokkummaan keenya barbaachisaadha. Waan xiqqoo tana lafa kaa'uun nurra jira. Namuu ilmi yookaan abbaaf ilmilleen obboleewwan waliin dhalatilleen waan xiqqoo ni maddaan jirani. Namni tokkollee wal fakkaatii kan dhalatu hin jiru tokko isaa guddoo dhiisiti. Kanaafuu waan xiqqoo tana lafa kennee tokkummaa keenya laaluu tokkummaa keenya irratti jabaachuu ilmaan teenya sana of dura qabu waan tokko yaadanii irratti dalaguu rabbitti hirkatanii yoo akkas goone bakki nu hin geenne hin jiru. Bilisummaa teennallee akkasuma fakkii irraa hin qabnu inshaallah. Ammoo yoo nuyi tokkummaa keenya agarsiisin waa hunda keessatti yoo irratti hin dalagin tokkummaa afaanii qofallee osoo hin ta'in kan dalagaallee bakka san hin geennu jechaadha. Kanaafuu rabbiif jennee wal jaalachuu qabna. Tokkummaa keenyaan wal taanee yeroo wanni dheeraa of duratti ilaaluu qabna. Ilmaan keenyaaf ilmaan teenyaatiif jennee akkasitti of dura dheeressinee viijinii akkasii qabaachuu qabna. Kanarratti wal gargaaruu qabna. Namni waa xiqqoollee irra walii dabruu namarra jira. Nullee amma gas keessa dalaynu dhibbarraa dhibbatti perfektii miti. Yookaan dhibbarraa dhibbatti guutuu miti. Dadhabina hin qabnu, dhibna hin qabnu, dongora hin qabnu hin jennu. Namni hundinuu qabaatee ilmi namaa hundinuu waan akkasiisan irratti wal gargaaraa, walii dabraa, walii garaa bal'achaa deemuun namarra jira. Kanuma waan dhaamuu barbaadu obboleessi kiyyaatilleen Hamzaa fi warri raadiyoo daandii haqaa namuu bakka jirutti waan harkaa qabu kana jabeessee akka dalagu rabbi jazaa keessan khayriin haa kafalu. أن كانوا ندعموا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمرين كيسان نفادرتو هدو غلطوما هبو مرواكو جزاكم الله خيرا. هيا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمة إسلاما مالتو تبهاتا قبين ساغن جنة بيتتا ربي سادرا وانقود عبدتا تنافتي كوكبون دي ساتيفتا قبين مساتي مسجد جارتا مدرسة مجلسا يوم نغانقيتا هنگا جنديتي سان نمتتافتا أركا والله خينيا يوم نغعبدتا هركا مرتي يوم باركا ميقتا تاقبوتي ربي فما جارتا hanga dandeetii isaan numata taafatan hambaan hin eegdu walumatti iyyatan xiqqoo guddoo orkuus waliif funaannatan xiqqoo guddifata tuma imaanaanii numa ijaarrata masjiida rahmaanii numa ijaarrata masjiida rahmaanii